Anni kun Taalibaan jedhama. Waraqaa eenyummaa isaa gatee jiruu fi ammaaf maqaa ergisaatiin waamama. Inni kun immoo uyyee jedhama. Dhugaadhumaan isiniin jedha. Maqaadhuma isa madaalu dhabuurraa kan ka'e uyyee moggaafneef. Maalati immoo maqaa gataniitoo waan maqaa wayii barbaadan dhufan fakkeessitee tabar. Taalii maqaan hin badaayi sooftiidha moo yookaan maateraalee? Uyyeela akkamitti badanaan jette maqaan salphaa badaare. Irsaasin barreessu laaphisiin balleessu. Elaa kabajamoo maamila keenya hojii isaanii jaalachuurraa kan ka'e wanta hojii waliin qabannee fi wanta isaan ilaallatu yoo haasa'an hin jaalatan. Of course, hojii ofiitii nama amanuuf beeksifni hin barbaachisu. Ilaaltanii akkanatti nama beeku. Guyyaatti 50 otoon keessummeesse miirri dadhabbinatti hin dhaga'amu. Jirtu amma namaa kan hin beekne jirtu. Ijoollee jirtu. Gaashaan akka dhuunfaa kootti jira. Namaste baabujii dhuunfaa kootti jette? Akka dhuunfaa kootti. Baga nus bakka buute ta'u hin jedhin. Gaashee nus jirra. Jirra hoo jettu. Eenyufaa bakka buute? Gaashee chiikii jechaa oola mitiire. Har'ammoo isaan bakka bu'eeti taaka. Giftii maaluma si godhe? Gaashee mana kiraa hir'isaa fi. Maal jettee? Jechuun maal godhuuf jechaaf hin turre? Egaa waan salphaa waanuma harkaa qabdan mana kiraa hir'isaa fi. Si aniif si booda walitti taasisuuf. Taajabduu teessisnee walitti ni jiru. Simboo barreessif jechuun beellama qabiif booda haasofna jedhanii. Gaasheedhaaf moo? Sirri isaaniiti dhimma qoodhistanii dhimma keessaniif taajabduu otoo namuuduu baatanii natti tolu. Waan hin beeknetti taajabduu taatanii muudamtanii diduu keessaniif otoon sin dinqisiifanne hin darbu. Tole gara dhimma keessanitti haa galu. Maal ture dhimmi nu mariisisuuf gara keenya dhuftan? Yeroodhaaf gara biyya alaa naman ture. Yakka cimaa tokkoon hojjedhee ammaaf nagaa hin qabu. Nagaa dhabuun illee baay'ee nama rakkisa garuu yakka ta'uusaa eega beektanii maaliif harka keessanii poolisiitti hin kennine? Jechi uyyee dhaabbataadha. Yakkamaa ta'uu keessan erga amantanii maaf harka keessanii laattanire? Jechuun nu mariisisuun maaliif barbaachise? Anas confused. Kanatti ta'e kana bar furmaata gaafii dhufnaan deebistanii anummaa gaafattu? Furmaataan barbaadii miti. Ani ka jedhu yakkicha akkuma keessan hojjettani? Of course. Yeroo ammaa eenyuti amanamaa jetteeti? Agartanii sinii galee jechuudha. Yeroo ammaa maaltu amanama jettaniiti? Galatooma. Homaa miti. Dhugaadhuma waaqaarrama waanuma afooshaa teessa fakkeessaa jirtu. Galatooma maaliin wanni galanni baay'ateef? Afoosha biyya kamiitu yeroo ta'u wal galateeffata? Elaa dhageessa namni tokko deddeebisee galatoomi yoo siin jedhe yookaan liqii barbaadati yookaan immoo maallaqa liqeeffate gaafa deebisuu dadhabu. Maamilli keenya galatoomoo kan jedhani liqii barbaadaniiti jechuudha mitiire? Abshuriyyee yoo liqii iyyuu barbaadan sirraa wanti liqeeffatan tokko iyyuu qabaniiti. Taalii dhugaa jijjiirama adda argisiisaa jira. Fakkeenyi kee chiikirraa gara liqiitti jijjiiramaa jira. Ani garuu Simboo kan akka jijjiiramaatti ilaalu. Taalii akkuma dhimmi dubartoota dhimmi liqiis mataa isaa irratti dhiibbaa guddaa fidaa jira. Dhugaa keedha uyyee kunis. Akkana. Wayyoo sardituutu dhufee maalan godha maallaa wayyoo. Maal qabatoo amma dhuftee shamizii keessirraa baaseen morma kee qabeetti si kenna ture. Nama naa ati waan balbala cufteef baruu nan danda'a? Gaafan taa'ee yaadu dhimmi nuyi as teenyee fi wanta balbala si cufsiisu natti hin fakkaatu. Yeroo balballi cufamu wanti sammuu keetti dhufe sammuu keetti jechuuf yoo natti ulfaatellee dhiisi rakkoon qabu fagoon deemin maamila teessifnee toomaan goonu. Ani balbala
dhageessa dubbi amma dubbatame uyyee ta'u mirkaneeffachuufini tarii ayyaanni wayillee itti meetoo michiin akka jalaan dhoofneefini uyyeedhuma hamma ati geessu kan sitti hime atis fagoon deemin rakkina kee isa guddaa sitti himuu fi uyyeen hongaa namastee baabujii agarteen dogoggorre uyyeen mana kana keessa hin jiru miti deeme jettanii miti hin jiru jettanii miti kottu ol ba'e sagalee taalittu sagalee dubaraa sitti fakkaate moo kan maamila keenyattu sagalee dubaraa sitti fakkaate kan koo garuu akka sitti fakkaanne abdiin qabu elaa uyyee ani dhiira sagalee koo miti fooliin kooyyuu dhiira urgaa sanyii gootatti maal qaba yoomuu dubara ta'uu hin danda'u otoon gaashee ta'eetoo jiraadhe ati gaashee kan jettu kana gaashee irraa gadi bu'i afachu gaasheen akima maraata siin jedhanii Simbo gaasheen akima miti hojii hodhu malee namastee baabujii ati maraatadhaa olii bar waarsheen sammuu keetii tokko hojii dhaabee guddinni qaama keetii dijiitii 11 dabaleeraa bar ati eebbifamaadhaa bar yookaan maaliif dookumentarii wayiin hojjenne garuu eebbifamaadhas bar kan biraas jechuun waa tokko yaaddu waan ta'eef miirri aaritis miirri gammachuutis itti dhaga'amu bar lakki itti dhaga'ama kunoo amma kan lukkuu ciriste fakkaate sarditu waan uftitti fakkaatetii bar garuu taane isa waa'ee gaashee sana boodaaso ati immoo simboo maal seete gaasheen jeetti mana kiraa waan irraa fudhataniif fayyaadha jedhanii ta'amanan na yaadachiifte edaa sardituudha tempireechara qaama isaa fuudhee kan sokke kunoo sagaleen ishii dhaamnaan seelonni qaama isaa hundi isaayyuu hin hojjetu yoomuu dubaran ta'u maal ta'a otoon gaashee ta'ee jiraadhe Taalib har'a guyyaan meeqaa gaasheeffa maal jedhanii deemanii itti fufa buusee akka keeyyata maaliif ansiniin hin jenne mucaan kun assembilii ta'e malee nama miti bar haa ta'u baga ta'e inni barbaachisaan haardi diiskidha uyyee galatoo homaa miti uqqubiis ta'u buusnee ta'u xiqqoo ishii raamii keen soroorsina maali kabajamoo maamila keenya jechuun eessa deemuuf mana fincaanii dhaquu barbaadanii natti fakkaata garuu gaashee waan eeyyamaniif natti fakkaatu maal taatan kottaa malee kottaa mana kiraatti dabalchiisuufi maal taatan kottaa malee akkuma ta'etti danda'a ani kanan as taa'eef bar naamusa mana kanaa kabachiisuuf ceerayyuu hojiin jirre kana maamila teessitanii naa qoostu biti afachaa mindaadhuma keessan irraan gadi cira maal taatan adaraa seera mindaa koo ji'a kana murtaniiti fixxanii bar garuu muri kan hin jirre irraa maal murtaa miti hin yaadin inni ji'a kanaa dhumuyyuu isa ji'a shaanurraan kutaa kanarra hoo Simbo maamilli keenya walga'ii dhiittee baate jetteen hin loliin garuu kottaa malee duraan jenneeni kunoo gaasheen dorganiiru nus mindaan keenya muramurraa nu baraaraa kottaa taa dura kan hin calliseef yaadni isin kaastan rakkoo kiyyaa fi anas waan laallatuufi waa'ee liqii fi dubartoota mata duree jedhu dhaga'uu barbaadeeni kanaafuu rakkoo hin qabu amma sinaa soofna siireesilii akkuma raadiyoo waardiyyaa sa'a 24 haasa'uufi ati immoo maal taate waardiyyaanis bar yeroo rafuu guyyaa guyyaa ni cufa kabajamoo ajajjuu keenya adeemsi jajuumsan barbaadu namastee baabujii maal rakkoo qabaree salphattuu ajajjuu keenya jechuufi yoo natti ulfaatillee ati kan sitti fakkaate fudhadhu wird uyyee eeyyen wir tole ati waan dubbachuu barbaadu maaliif ifaan ifatti dubbattu hamma arramba fi qobboo deemti
arraambaa fi qobboo yoo jettu fakkeenya maalii arraambaa qobboo. inni guddaan biiroorraa ari'amuu dhiisuu keenya. Garuu abbaan dhimmaa kun baay'ee natti tolaniiru. Maal seetanii biiroo kanaaf baay'ee barbaachisu jedhee waan yaadeef otoo asitti qacarreeyoo hunda keenya ariine. Sillee dhus dabalanii ari'uuru. Garuu maal godha? Yeroon kun yeroo hojjetaatti qacaranis itti ari'anis miti. Mensas. God bless you. God bless you. You welcome to. Thank you. Dhimma akka salphaatti irra taruudhaaf turre kaasanii bara. Garuu iyyee jireenya Taalibaan kan borce kan jette dhimma liqii fi dhimma dubartootatti kan jette keeyyatan beekamne kana eessa abbaa keetitii fidde? Maaliif jireenyi kee dhoqqee miti kan borcamu? Anis dhimma dubartootaa fi liqii sirriitii baruu barbaada. Dhiifama waliin. Dhiifama kabajamoo maamila keenyaa maallaqa amma kafaltan kanaan ishuu guddaa kana sheersini gochuu hin danda'u. Nan gadda. Tarii. Tole gatii rakkoon qabu hin soroorsinaaf. Maal rakkoo qabu? Garuu dhimma dubartoota irratti waa'ee maalitti baruu kan barbaaddan? Ani kanan teessoo kanarra taa'ee fi yoo isin toorarraa baatan tooratti isin deebisuu fi ajandaa qabuufan. Ati garuu taali maaf wanta ajandaa nalaa fiddaa? Simboo koo. Otoo ati hin jiraanne eenyutu ajandaa nuu qaba ture? Hayyee galatooma. Gaafa isin waliigaltan nan dhufa. Bye bye guys. Dhageessa haadi mimmisoofnu jenneeti malee calaqqisuu nu dhibeetiin. Simboo. Otoo nani yeroo isin adabu tole. Qaama isaa lakkooftanii beektan? Mana kiraa lakkooftan?